Akka Daawit laganaane, akka Izraa maseenkoone, akka Maariyaam kabaroone, sillaase faarfannaa bara baraane. Akka Daawit laganaane, akka Izraa maseenkoone, akka Maariyaam maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadaan waaqa tokko amiin. Kabajamtootaa fi daawwattoota televizyiinii OCN biyya keessaa biyya alaa kan jirtan nagaa waaqayyoo isinii haa baay'atuu. Sagantaa yeedaloo mana kiristaanaa jedhamu qabannee isinii dhiyaanneerra. Keessummaan keenya faarfataa daaqoon barsiisaa Dassaalenyi Jiraataati. Ani sagantaa kana qopheesse kana isinii dhiyeesse Malaakaa Tsahaayii Qomoosa Booldee Gidaa Miidhagsaan jedhama. Hangaduma sagantaa keenyatti akkana faana turtan kabajaan affeeramtaniittu. Kabajamaa faarfataa daaqonii barsiisaa Dassaalenyi Jiraata affeerraa keenya kabajjee televizyiinii OCN irratti yookiin immoo miidiyaa keenyatti istuudiyootti argamuu keetti guddaa galatoomi. Egaa garuma gaaffii keenyatti dabarraa egaa faarfataadhaatii ati daaqoniidhasii akkasuma immoo barsiisaa wangeelaatisii. Meemmee faarfataan kun barsiisaan kun akkasuma immoo daaqoniin kun eessatti dhalatee eessatti guddatee kan jedhu irratti meemmee maqaa kee jiru beeksisiiti. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokko ameen na hiika ameen. Egaa akkuma isin na gaafattan inni kanaan itti dhaladhee godina Wallagga Lixaa aanaa Qilxukaarraa magaalaa Qilxukaarraa duwwaa tokko mana amantaa qulqulleettii Dabra Tsahaayii qulqulleettii Maaramii Qilxukaarrattan achumatti daa'imummaadhumaan mana barumsa sanbataa daa'immanii kutaa gadiitti achi daa'imummaadhaan achitti guddadhe. Achitti barsiisaa koo ta'anii kan na guddisan yoomuu nama diraanfannee obbo Alamuu Bantii. Yeroo nuun daa'ima taanee ijoollee daa'ima walitti nu qabuudhaan daa'imummaadhaan yookaan maawula isaanaatii isa jennu achitti kutaan daa'imaa qofaatti jira. Mana barumsa sanbataa sana keessatti kutaa daa'imaa sana keessatti guddadhe achumaan achumatti faarfannaa kutaa daa'imaa keessatti jalqabne achumaan itti yeroo sana geggeessaa daa'immanii taane achii booddee gara mana barumsa sanbataa isa guddaatti wal dabarre achitti nalladhe achitti an guddadhe jechuudha. Tole galatoom egaa faarfataa daaqoon barsiisaa wangeelaa Dassaalenyi Jiraataa egaa akkuma amma bakkatti dhalattee bakkatti guddattee dhaggeeffattoota keenyaaf daawwattoota keenyaaf akkuma ibsite Qilxukaarraa Dabra Tsahaayii Qulqulleettii Maariyaamiin egaa seenaa kan qabdu namoonni iddoo sana jiran kiristaanonni achi jiran baay'ee cimoo kan ta'an hundi isaanii xinnaa hanga guddaatti guddaa hanga xiqqaatti hundi isaanii akka qorroban kennaa akka fudhatan barumsi wangeela bal'inaan akka kennamu barsiisota baay'een faarfattoonni baay'een akka achii ba'an seenaasaa nunis quba qabna. Egaa ta'u malee gaaffii kosatti aanuutiin egaa faarfataa daaqoon barsiisaa Dassaalenyi gara tajaajilaatti yookiin gara faaruutti yookiin immoo gara tajaajila waltajjii irratti ba'utti akkamitti dhufte? Egaa tole akkuma jedhame Qilxukaarraa dirree iftuu Maaramiin ijoollee baay'ee guddiste abbootii baay'een namoonni baay'een qorrobanii kennaa qulqulluu fudhatanii sagalee waaqayyoo barachuudhaan kanaafi namni gahee leencaa gahee guddaa qabu barsiisaa abbaa koo barsiisaa hordofaa dhinaati. Ituun galateeffatanii darbuun barbaadu asitti warra nama qulqullummaa keessatti akka sagalee waaqayyoo barannee guddannuuf warra nu dheekkaman warra nu gorsan guddisan waan ta'eef kanaan galateeffachuun barbaada. Uummatni naannoo sanaas akka nuyi bataskaanaatti guddannuuf yoo karaa irratti nu argellee akka ijoollee bataskaanaatti nu laalee achitti nu ergee achitti nu jajjabeessee warra nu guddise waan ta'eef galateeffachuun barbaada. Inni taanu ani faarfannaatti kanan dhufe akkuma dura dubbachuu yaale kutaa daa'imaa mana barumsa sanbataa ta'ee kutaa daa'imaa keessaa jalqabne. Kutaa daa'imaatti jalqabne
acumat jole daiman farfanna farfachi sudan durabune gege sudan jalkam kuta daima acitti wanjal kamnef yeronia dannuna ni cima sakabu daiman ma ko sanatti abuna elias kadamawi kani wallagga wali galaf liga papa siturani gadamni qiltukarajru abuna gabra manfas qudus gadamatu jira jolle mana barumsa sambatatu jira mana barumsa daqunu tatu jirach kan lubonitti baratani abunna timirti be tisajenochu mana barumsa amantatu jira isa yironu e bisu dufani yero adda de be dufatura yero sana walalo jolle ta edan kuta shana fambarada walalo barrese walalo diese barasan madraki i barasanan madraki gurgudda kan kan namoni gurgudda la targam kan da imamale gar madraki gudda tikanan fe barasan kutashan baraku sagal sagal tamichu kutashan baradda yero sana abuna ilias kadamawi walalo yero san fan walalo diese e basani furadde sina bayi namati toloda bayi kan namagammachi sura ega dagge fattoni kenya si saganta kenya kana rawam gudda baratu jennetu abdanna amannasi daimumman qabde ga farfato to guya dilbata wajjin okin mamana manta ke saka gudde te guddatte sena ke nuttimteta achirate ke suma abune elias warri dursa turani chirra turani yerosani gadami abuye busu dufani walalon esette walalo sana memme yadatta me dagge fatto ta kenya me walalo sana menu di esime tole walalo sana hunda sayadachu ambadulle akuma sininje de murasa sana yarada waye di pachu waye fanni famu goftati walalo sunni maryam himbo se hati goftade se qabamu mucashe yemut dage se boichaf gidram fanno brage se wangot wallal telatte chite se waqanama duuf mal gochu taafi malo maryadda daratati no ambarba du galata duwada galanni sifata yenin ceyudada kanjedu gababna wanan irran fanneda tole kanatan sudani ga gafin ko initanu malida yiro jalqabati wolta jirrat yiro bate mira maltu sitti dagami gemmachu maltu sitti dagami mu gaddatu sitti dagami sodan kesaken turre nasun kesaken turre ummata bayyete jirrat yiro jalqabati wolta jirrat yiro batu infarfatte mo faru at jalqaba farfatte malida yo walalo dubbistete walalo at jalqaba dubbiste walalo maliti mesirat waltaji gudda gafas waltaji daimumma da jolle jolumma da shakalle antef kwari kane gare farfanna kuta farfatto ta daimani tidabalamne irrajalan ka waltaji shakalad waltaji irrajalan wanduf nefi waltaji gudda gafasuma gafa walalo di sekana nani waltaji gudda arge gafa sana mo bayi manne waraqatan baddo kasna jala hollata nasud abboti papa so tajiranu papa si arginem bennu abuna lias kadamawi ma argine biye sanatti ani jolluma ko din jechuda isandura papa son du faturani rugaru ani e papa sin jal kaba farge sanumada kanafi namni mu bayi ture wana ni nram fanne abankenya afan amarifati kan san dubbatan afan amarifadu wadagau sas dubbatu ummata wa manitu arrashin in komadde edani ilil janar motingen isinin komadde injede oti maaf ko maaf lil chito edani namas ar motina fana marfon ndagenye fililil edani demint no nagaru edani gafata biz abataachin amarnya selamay samu ye papas dims selasamu bicha naw ililtaw እንጂ ሰምተውት አይደለም ጀናን አይ አይ አይለም አይ አለመታደሌ አይ አይ አለመታደሌ ጀናን አባቁልቁሉ ትራን አባንሶኒ ወጋዱ በቹፍ ለታወለጋት ቀለሞ ለጋት ኦርቶዶክሲ ለፈቀበት ያከፉፍ ጋይሳን ነፍሴ ሳማሩ ነማን መቃድ እንደይነ ደርቡን በርባነ ነምኒ ይሮሰነ ዱካደሜ ሰገለዋቀዮ በርሲሱ
barsiisa maqaa isaanii maqaa kiristinaa maqaa mana amantaatiin kennameefillee nan dagadhe nabiyyuutu as garaati nabsee isaa maaru namni kun amma lubbuudhaan hin jiranii yeroo sana walii gaddeemanii isaan duukaa yeroo isaan afaan oromoodhaan barsiisa isaan immoo afaan amaariffaan dubbatan afaan oromootti torogomuufiidhaan duukaa deemuudhaan sagalee waaqayyoo barsiisuudhaan naannoo sana keessa gidaamii keessa yeroo sana laaqiin gidaamii beekii makiinaan dabarsu makiinaan rakkisaa ture. Yeroo sana keessa rakkina sana keessa laaqiin maaliin makiinaadhaan walii gaddeemuu lafa deemuudhaan sagalee waaqayyoo barsiisutti warra hin dagatamne warra seenaan isaan hin daganne waaqayyoo nabseessaa qulqulloota wajjin haa kaa'u nabiyyuun tasgaraan nama dagatamu miti har'a nabseedhaan lubbuudhaan hin jiranii yeroo dhiyoo waggaa 7 dura boqotanii nama irraanfatamu miti jechuufan jedhe yeroo sana. Isaantu duukaa deemee wangeela barsiisa isaanii ilaallan miti isaan irraa wangeela barannee jechuufanii bara sana waltajjiitti ba'e faarfannaa bara sana faarfannees na yaadadha fedhuma isaatiin hunduu isaan raawwatame abaagoo faqaadu seedhu afaan oromootti jijjiiran fedhuma isaatiin hunduu isaan godhame fedhuma isaatiin hunduu isaan godhame. Wanti hundumtuyyuu isaan raawwatame wanti hundumtuyyuu isaan raawwatame jennee faarfan sababni isaa fedha isaatiin waaqayyo gadaamii sana naannoo sanatti nuu fide waan ta'eef gadaamiin sun yeroo eebbifamu kawalaan sun yeroo eebbifamu fedhuma isaatiin waaqayyo nuu fide kan jedhurra afaan amaariffaa kan ture yelaloof yedaloo isaa eegne gara afaan oromootti jijjiirameetu. Kana faarfanne jechuudha faarfannaa yeroo sanaas na yaadadha. Galatoomi faarfataa Daaqoon Dassaalenyi egaa mee waa'ee Wallagga Lixaa keessatti kan argamu achuma qilxuu kaarraa gadaamiin jira. Gadaamiin sun makaana qiddusan yookiin immoo bakka qulqullootaa kan jedhamu Abuyee bakka Abuyeedha. Mana barumsaan akka achi jiruun quban qaba. Yoon achi dhaqeellee carraas argadhe arguullee hin dhabe gadaamii sana Abuyee yookiin immoo Abuna Ganfas Qaddus gadaamii guddaatu achi jira. Manni barumsa Abinneeti yookiin immoo manni barumsa Qoloo Timirti Beetan jedhamu daaqonoonni luuboonni kan itti baratanidha. Meemmee achi waa'ee gadaamii sanaa mee dhaggeeffattoota keenyaaf waan muraasarraa meemmee dhaginu dhageessiftame. Seenaa gadaamii sanaa barattoota achitti baratanii achi ba'an. Hanga sadarkaa guddaarrallee gaanoo jiraatan akkasuma duqqinnaarraa ka'anii gara lubummaatti lubummaarraa gara qumsannaa gara pippisinnaattillee achitti baratanii kan ba'an jiruu himeemme waa'ee gadaamii sanaa seenaa sanaa yoom gadaamiin sun yoom gaddamame yookiin immoo yoom gadaamii ta'e eenyutu gadaamii taasise achirratti barumsa maamaltu kennamaa ture kan jedhu mi'a asirratti gabaabsiiti. Gadaamni makkaana qiddusaan yookaan buufata qulqullootaa Abuyee Gabra Manfas Qiddus. Qiltukaarraa kan inni dhagaa bu'uuraa kan ka'an akkuma silla dubbanne Abuna Iliyaas Qadaamaawwiidha. Bara sana Abuyee Gabra Manfas Qiddus aabboo irraa kaasanii maqaa aabboo uummanni Oromoo waan moggaaseef barumsa maal fakkaata aabboo jedhe Oromoon jedhu irraa ka'aniitu gadaamni kunii aabboo haa ta'u jedhanii moggaasanii. Barsiisaa Fissaa kan jedhamu mabara qiddusaanii yookaan waldaa qulqullootaa keessa kan ture isaatu dhufee namoota keenya kakaasuudhaan namoonni yeroo sana akkuma dubbadhu abbaa gammachiis yookaan hordofaadhinaa fi koree isa duukaa turan irraa akka luba badhaasaa tolaafaa makonnoon gabbisaafaa warra akka luba burii mankirfaa warra akka luba ifaa qanaafaa waliin ta'uudhaan koree yeroo sana jiran. Nafsiisaa maruu warra akka waggaarii qajeelaa fa'aa waliin ta'uudhaan koreen sun hundaa'ee lafa barbaadaniitu lafa bal'aa kan namni hin qabatin naannoon sun namootaan uwwifamaadha. Poopuleeshinii naannoo sanaa baay'eedha baadiyyaani garuu lafti ittiin bu'amin isa qofa lafti namirra hin jirre naannoo sanaa isa qofa achi dhaqanii filanii naannoo sana qonnaan bulaa jiru wajjinis olii galanii namoonni achi jiranis kiristiyaanotadha. Asiin bataskaana maaramii irraa daqiiqaa 15 kan hin caalle bataskaana Mikaa'elii irraa immoo ittis kan dhiyaatu bataskaanota naannoo sana jiraniif gidduu kan ta'e
laftison filame ebifame barattoota baayyeetti barate warratti baratan keessa kanachitti barsiisaa turan Margeetaa Imiroo Dhaabbas jedhamu. Margeetaa Imiroon barsiisaa faarfannaa Daawit barsiisaa faarfannaati. Abuna Henok warri lixa Wallaggaatti lixa paappaasii turan amma Arsii lixaatti lixa paappaasii ta'anii jiran isaanirraati kan Daawit achitti baratanii. Abbaa Gabra Maaram Nagaasaa Uddaasee Maaramii Basmaam jedhanii kan isaan jalqabanii itti baratan gadaamii sana sababeeffachuun Bataskaana Maaramiitti Margeetaadhuma sanarraati. Abbaa Afaanii yookaan Hiikaa Afaanii Beekaa Afaanii kan jedhaman Luba Badhaasaa Tolaa achitti baratanii. Abbaa Gammachiisii Sachumadhaa. Abbaa Qomos Abbaa Walda Iyyesuus amma lixa Wallaggaa agar sibkatii hojjetu isaan achitti baratanii. Luboota hedduu daaqunoota hedduu lakkaa'amanii dhumu. Akkaataan fudhannaa isaanii gambeellaadhaallee ijoolleen gambeellaa afaan gambeellaa qofa beekan ijoolleen namni arfan nama afur shan dhufanii achitti afaan Oromoo afaan Amaariffaas baranii baratanii daaqunii ta'anii Beenishaangul Gumuz irraa dhufanii achitti diqunnaa qissannaa fudhatanii deebi'anii naannoo isaanii tajaajilaa kan jiran aanaa akkaataan itti barattoonni filaman aanaa irraa nama tokko filanii aanaan walitti qabee agarsiifkatiin immoo achitti erga. Nyaata isaanii waan tokko kan danda'aa ture amma ammaatti waldaa qulqullootaadha. Garuu amma dhaabatee jira. Waanan dubbachuu barbaadu yeroo baay'eedhaaf namoonni iddoo adda addaati gadaamii sana gargaaraa turaniiru amma gadaamiin sun jooree jira. Iddoo sanatti qomosoonni jiru ammayyuu. Qomos abbaa walda Mikaa'el achi tajaajilu caballi ba'ee dhukkubsataan achitti fayyaa jira. Namni achitti kadhachiifachaa jiru iddoo guddaadha iddoon sun. Monoksoonni jiru barsiisonni jiru garuu rakkoo guddaa nama achitti mudatee jiru tokko rakkoo barsiisaati. Barsiisonni barsiisan irraa dhiyeessanii jiru. Barattoota irraa onni hidhamee jira. Haalli gargaarsa isaaniis xinnoo harkarraa xinneeffatanii waan jiraniif gargaarsas gaarii hin qabu. Kanaaf gadaamiin sun gadaamii gargaaramuu qabudha. Gadaamiin sun gadaamii yaadatamuu qabudha. Gadaamiin sun deebi'ee ijaaramee guddatee Bataskaanni ammallee maqanyoo keessa jira. Kanaaf namoonni miidiyaa kanaan dhagahaa jirtan karaa OCN gadaamii sana akka gargaartan akka cina dhaabbattan gadaamii keessumatti tajaajiltoonni afaan Oromoo wangeela barsiisan barumsa baratan faarfannaa faarfatan qiddaasee qaddasan har'a iddoo sanaa hedduminaan dhugaan isiniin jedha yoo xinnaate nama 500 ol iddoo sanatti diqqunnaaf keessannaa fudhatee kan tajaajilaa jiru. Kanaaf ortodoksiin lixaa kan inni irratti hundaa'e jechuun gadaamii sanadha. Kanaaf gadaamiin sun amma huqqatee jooree jira, dhabee jira, waan baay'eetti itti hirratee jira. Namoonni baay'een gargaaraa turtanii gargaaraas jirtu. Amma immoo adaraa keessan gadaamii keenya bukkee dhaabbadhaanuu gargaaraa. Mana qulqullummaa sana ijoolleen dargaggoon akkatti barattu, bataskaanni kun akkatti fufuuf, dhaloonni iddootti horatamu, wangeelli iddootti barsiifamu waan ta'eef nu cina dhaabbadhaa innaa warri nu barbaadan karaa hoosiin nu argachuu dandeessu yoo ta'uudhaa baate. Karaa agar sibkatii lixa Wallaggaa nu argachuu dandeessu. Dhuunfaadhaanis namoota nama maqaa isinii dhadhaa ture argattanii gadaamii sana karaa barsiisaa hordofaadhinaa barreessaa gadaamii sanaa tiin gargaaruun ni danda'ama. Koreen gadaamii sanaa wajjin soolisiin agarsiisuu dandeenya. Gargaarsa gochuu kan barbaadan akkaawuntii gadaamii sana irratti qofaan gadaamii sana gargaaruu dandeessu jenna. Kanaafi gadaamiin sun iddoo leenjii guddaadha. Namoonni hedduun iddoo itti eebbifaman, uummanni dhaqee kan itti qorrobu, uummanni dhaqee kan irraa eebba argatu dhugaa iddoo yaadannoo guddaadha. Anaaf batalee ani iddoo ani itti guddadhe waan ta'eef amma ammaa ija koo dura sammuu koo keessa na deema. Gadaamiin sun garuu akka kanatti yeroo waan tokko dhabee rakkatu immoo keessi koo na miidhama. Kanaaf adaraa keessan namoonni gargaaruu barbaadan. Abbootachi walii isin agarsiifnaa gargaaraa bukkee dhaabbadhaa isiniin jenna. Tole galatoomi farfataa daaqoon Dassaalenyi egaa waa'ee gadaamii makaana qiddusaanii yookiin immoo bakka boqonnaa qulqullootaa Awwee Anqiltuu kaarraa wajjin wal qabatee egaa bakka seenaa qabeessa ta'uusaa bakka barsiisonni baay'ee ba'an paappaasiin ba'an bakka qomosoonni ba'an bakka luboonni ba'an
ta'uusa bakka sana dagatamuu hin qabu sirriitti irratti xiyyeeffannee gadaamii sana gargaaruu qabna. Cimsuu qabnaanis immoo firee warra achi keessa argaman keessa nama tokkodhaan faarfatanii yookiin immoo barsiisa wangeelaa ta'e daaqonii ta'e mataskaana tajaajilaa kanan jiru mana amantaa tajaajilaa kanan jiru achumaan argamanis gadaamii sanaa jetteetta. Baay'ee namatti tola, baay'ee nu gammachiisa. Dhaggeeffattoonni daawwattoonni keenya gaa'isa kana sirriitti hordofanii gadaamii kan akka gargaarani. Maqaa Waaqayyootiin asumaan ergaa keenya dabarsa. Itti aanuudhaan egaa faaruu hojjette keessa jalqabame immoo faaruu maal kan jedhuudha kanatu hojjette. Faaruu sanas immoo yeedaloodhaan mee nu dhageessisi. Faaruu akkuma dubbadde ijoollummaa keenyaa kaafnee dhuma faarfachaa dhuma guddannee Waaqayyo nu gargaare. Keessumatti faaruun namni ittiin na baree fi anis baay'ee sammuu kootti na qabamu gadda koo narraa kaasee Waaqni koo seenaa konaaf jijjiire maqaa koo kan jedhu dhimma haala rakkinaa fi gadda Haannaan keessa turte. Haannaan haati Saamu'eel dhabduu taateetu jirtu. Dhabduu taatee Waaqayyoon Waaqa waammattee gadda ishee irra ture irraa kaase. Waaqayyo dhala Saamu'eeliin fakkaatu kenneef kan jedhu hiikaasa kan of keessaa qabu faarfannaa sanaan namni baay'een kan na beeku. Yeedaloodhaa yoon jedhee gadda koo narraa kaasee Waaqni koo seenaa koo naaf jijjiire maqaa koo gadda koo narraa kaasee Waaqni koo seenaa koo naaf jijjiire maqaa koo. Adaa koo dhagaa hiraanan jee jaddawa kaakoo kadhaa koo dhagaa hiraanan faarfadhawa kaakoo kan jedhudha. Kanaafi faarfannaa kana asumaan dhaggeeffattoota keenyaaf affeera. Faarfannaa kanaan yeroo baay'ee iddoo garaagaraatti ittiin na beeku namoonni warra ittiin na beekne immoo ittiin wal barraama. Faarfannaa yeroo dhiyootti immoo waan haaraa qabanneen dhiyaannaa haaraan tokko ammas abbaa abbaa jedhee kan jedhu mucaa badeen faarfannaan nuyi faarfanne nama lamaan hin jira. Innis akka dhaggeeffatanii jedhan immoo dhiyeenya kana kan ba'e ganaa dhiyeenyaafis qopheessaa jira jechuudha. Tole galatoomi baay'ee namatti tola faaruu ati jalqaba baaste kun waa'ee seenaa Saamu'eel waa'ee Haannaati. Saamu'eel isa tokkoffaa. Boqonnaa tokko boqonnaa lamarra yoo ilaalle seenaasaa arganna gaa faaruun yeroo faarfatamu yeedaloon itti hojjetamee walaloon barreeffame kitaabuma qulqulluu keessaa maramee achi keessa baheetudha kan inni hojjetamu. Eessaayyuu hin dhufu faarfattoonni gaa kennaa Waaqayyo isaanii kenneetiin yeedaloo qulqullicha yaareediin isaan wal qabsiisaniitu faarfatu. Baay'ee gaariidha kennaa guddaa qabda waaqni bara tajaajila umurii keessiifaa dheeressu. Ati amma barsiisaa. Kan wangeelaatis barsiisa mana amantaatis barsiisa biyya lafaatis karaa mootummaatis hin barsiifta hin faarfatta karaa luqqinnaadhaanis hin tajaajilta. Kennaa hedduu qabda kennaa addaa qabda. Mee faaruu kana keessatti amma faaruu kana daa'imummaa qabdee faarfattoota guyyaa dilbataa keessatti guddatte mana amantaa keessatti guddatte kanatti beektu mana amantaadha. Kanatti beektu faarfattoota mana amantaa keessa faarfatan tajaajilanii barsiisota wangeela barsiisanidha. Eenyutu fakkeenya sii ta'e faaruu kana yeroo ati faaruu kana gara faaruutti akkati dhuftu yookiin immoo akkati faarfataa taatu eenyutu fakkeenya sii ta'e eenyurraa baratte eenyurraa argite faarfataan sunoo faaruu maal jedhu kan faarfatedha. Kanati faaruu kana argitee dhageessee faarfattee shaakaltee keessi kee kaka'ee miira godhattee gara faaruutti kan dhufte eenyudha amma faarfataa kamiin fakkeenya sii ta'e. Faarfattoonni yeroo jalqabaaf fakkeenya naa ta'an achuma mana barumsa sanbataa keessatti ijoollee guddatanii hangafoota keenya isaanirraa ilaallee gara faaruutti gara faarfannaa faarfachuutti dhufne isaan keessaa muraasa yoo waame faarfataa gammachuu guddaaf gammadaa guddaa kan jedhama jiru lama ta'anii faarfata obbolaadha lamaan isaanii. Isaan fakkeenya guddaa nu ta'anii Birraatuu Atoomsaa mucaan jedhamu tokko jira. Fadaaqoon Birraatuu Atoomsaa. Isaanis fakkeenyummaa dhugaa dubbachuuf ijoollummaa keenyaan warra fakkeenya nuu ta'anii yeroo isaan nu dura bu'anii faarfatan akka isaanii ta'uuf yaadaa turre. San booda faarfattoonni gurguddaan dhufaa deemanii warra akka gammachiis bultiifa
gamachis bulti warra fakkenya nu taan kisa nama gudda tokkoda itane garamu baisa ti garamu baisa farunsa farfannansa yero dadat dufen buket tajajila ture isas yeroni high school ibar najjotti ojinta tajajila ture adrakiso ojin arganira bayet tolbegna garamu baisa na arralubbu njiru waqayo nafse sa hamaru namaseena gudda mana manta kinya kisitte kabu inni khabara inni guddan sorry guddato ti sorry guddato farfannanani jollumma ko ti sorry dagge faddu kenangu koloda hanya tawakarati kenangu koloda hanya tawakarati ko sahin seina kala faramiti ko sahin seina kala faramiti rekan farfatu irunduma jolluma ko tikase wansa na saudansa ulfin kenan kulkullu e qurbani ammam ka bacha gudda kabu namarra baradde achu marra gammeni farfanna lakkosata ko kisatte ni farfanne farfate gamachis bulti anga farfata da gamachis bulti nudura anjali sini ya wa kayo kenya singadi sis nure noi jolon ke badun kenya kanjedu arfanna gamachis bulti fakkenyuma gudda jolluma dan farfanne guddanne inni kabra farfata garamu baisa farfatna sa lakkobsa tokko lakkobsa laba gutummansa hawatal wan sana kana jennu lenkabnu kesu mattigaru ani umuri ko ti jollumma ko ti kase kanan afanku kesan bane sehena da la namat ganj jirdu kada ke dini gifti ko amayo navira navini ada ko amayo navira navini natia datama bakiwa mamuko mal ke sakan ture o vade bodde ko fon if bi tamudan walale ofiko kun dunia ve kada ke giftiko kanjedu baka yuruntuma yulluma ko tika sefango ke sambu farfanan kun garamun ga fojete ka sejo garamuni gasi farfanna hiddo jete kangarana ma chapsu kangarana ma borau wamba yo jete ga akuma beka mu garamun due refasalle tona wale nafne nama gaddisisa ga senan sa barre famel tau qaba namoni senasa ojichu qabu kuyawa qayo jedemo alina genya biye kenya gari ro tau sidan salle jetemo qaba ide ndiada garamun farfato tafan romo war buura jedaman kaysa jira ega farfata sori guddato anaf mandisa kotore abba kenya lubamma luba sori guddato anaf mandisa koti akkan tajajiluf tajajilat warana wa mani forna jajjebesan waraful durako deman warakarana tagarsisan jedeyani abdaduf bekuda anafi asumani abba kenya luba sori guddato tajajila fan romof farfanna fan romof gaisan tabatan yadacha waqayyo barata tajajila sani ayibisu jechum barbada ugadumatti tajajilaf waranu kakasan warakarana tagarsisan waranu barsisan luba sori guddaton garramumman manakul kulluma warata tajajilan amma tajajila jiran geisa namatokoda ega senan sani dubatamen umguya tokoddo kanatti dufani akaf gafi godani abdin qaba sankana daichuda
accin booda farfanna garamun ba isa dem tokkolama no du fanture e wala garras ero dadda accin booda wari farfata wal december bakalas wara fakkenyu madan anibeku farfata abiyot kanjedamu farfannan to farfatan to kosture anis warani tajajila ke satti jolluma kotin isabeku fi farfannasa ila la ture samboda narobin kasuma warra ni ojin farfadde kiya to kodan nimmo narobin warran ojin tajajila jalqabeeda sanabode farfattun mitikeen farfattu fikre ibrasa farfattu mitike falika warikun kun warran ojin tajajille mitikeen fikreen fam tikeen fan warran ojin tajajille warran ojin la hadeemne dogara gara deemne ojin tajajille da ana forikun fakenyumma dan warani kasu warani beku jechuvan tole guddagala tomi versisa farfata dessalenye ga baye kanamati tolu sena farfatto takenya kallubudan darbanis kallubudan jiranis qamana majiranis yiro afan oromi fan farun afan oromi fa injiretti yiro ummanne kenya afan oromi fatin farun agenyette faru kana farfachudan ummata kenya amanta sanit takajabatan akamantan kenya da kana fakkatti akajedan gaye gudda kan tabatan sena gudda kan ujjetan sena sani kanin dubbatamne fi kanin barrefamne fi baye sani jiru kesuma ga kumate kafte farfata garramu baye sa waqayyo lubbu sa jannata nu fa bukolchisu wayin sa baye namatte dagama baye namadu kubsa quratirre dabate qore kesademi afan oro ifatin farun akafar fatam kanneni safakata walin gaye gudda tabate oto ammalu budan jiraate qaman jiraate kana yiro amma kana to arge kan jedu baye awina garu malgona eyema waqayoti hata ugati si sanuma jalabate sanuma argite guddate sanuma rabaratte farfata jaba farfata cema taati amma afgafi kana ratte waye sani sena sani re kasa jirta kana fiyu atisega daimumman bataskana kesatto kin farfatto ta guyyadi libata kesatto mana barumsa sanatta guddadu yumale tajajila wal tajiratti kambate kumalama jalqabe saasitti wal tajiratti bate walal walale sudan faru farfachudan tajajila saasitti tudufte mudanno fi mutanno atiqabdo chiratti mi wanta si mudate kesumatti tajajila fano romo kesat igabadiya kesatti robaye anada yero garabadiya yero bani konkolata ni jiru milan de mama tababa unjira rangade bu unjira lagace unjira bosona kesace darbu unjira belli jira de unjira wanta addaddatu jira badiya kesade mani tajajilun arsa guddan makafal chisa kesuma dokke karammi jechu di su danda romni roobu danda qorri jira ummata de damaksani kakasani ummata badiya rajiru bataskana kesatte tajajilu da fombaye namaga fatarsa namaga fata memme kana kesatte turti amma kana kesatte arsati kafalte kesatte wanti simudate wanti sitidagam wanati mutanno rargattes mali da me mudanno kefi mutanno kimi asiratti dagge fatto takenya fi me gatole mutanno mudanno le bayen qaba warru man ran fatamne murasa murasa jenne garida ega anakuma ndubade ani buta jo luma da kase bataskana ke setti daimuma da kase barachawan dufnef nanno college ti nanno university ti si barumsa kana jo ledu ma uletti qaba jo ledu da maksadu ma dufne bada gasmara yeroni waltaji ti se yunjuru jo luma ko ti kase yo akka biya biya rademu kanan jalqabe yonje de male ana ke nyakesa sinitti mera bar sisa hordofani walittinu qabani bar marum sabata kesa kalattinu kenu badiya do kasida ka badiya do kasida ka badiya do kasida ka nunjedu badiyu te du de matur badiya de mnu bokanjira achida kanila fi bulti ko paum je chudi sunjira wangara garajira ega isa chala do magalu matti wanna mudate magala gudda to kotti do sa wa mun barbadu farfata fan romota ta en dake obule tinto komo farfatto fan marfata te dufte magala gudda da na
komosi tokko nu duukaa jira. Gaafa jimaataa galle tajaajilaa oollee yeroo isheen yeroo tokko ishee tajaajilaa yeroo tokko na tajaajilaa akkasumaan wal jijjiiraa deemna ture. Mucaa gaarii turte mucaan suni gaafa sanbataa sa'a booda dhaqee waltajjii baniin jedhamee waltajjiin bane nan taa'ee taraan faarfannaa yeroo ga'u kaatee faarfatte isheen ammas taraan faarfattoota yeroo ga'u kaayi faarfadhu jedhanii mucaan taa'aa jiraa jettee. Taayi isiin jedheedhanii omosiin sun dheekkamanii isheedhuma kaasanii hin kaatee ammas taraan faarfannaa yeroo dhufu ammas ka'ee jedhanii ani dhuman taa'a. Dhumarratti latsalootti tana suufu jedhee mucaan inni madarakii marra'u. Kadhannaadhaaf ka'a waltajjii keenya finneerra sagantaa keenya finneerra waan ta'eef kadhannaadhaaf ka'a gaafa jedhu uummanni taa'u yeroo minyaa'u zammaarii zammirnaan jedhe sagalee molkaasee. Mucaan faarfataa afaan Oromoo sun faarfatu waltajjii irratti dhiibamaa turuu koo waltajjii irratti afaan Oromoo waan faarfadhuuf qofa dhiibamee achi taa'aa turuu koo waan argeef uummanni sun deemuu hin barbaanne kadhannaafis kaa'e naan dideetu faarfannaa afaan Oromoo hundi faarfata faarfatu naan waayyuun dubbanne katitaa mannaqee madiraki mariidhaan kennii ispiikariin jedhee xinnoo ispiikarii akkas qabatee jaarsaa sosiisuu gaafa barbaadu jaarsa ol kaanan taa'in jedheen taraako amma taraan kootii taa'in jedhe. Uummatarnaa kenne malee si miti taa'ii gadiin jedhe ittuma galagaleessuu ta'een taa'ii gadeennaan na'ee taa'ii ijaarsi ispiikarii koo fudhadheen faarfannaa faarfadhe gaafa sanaa naannoon sun naannoo ja'a ture magaalaa naannoo ja'aara ture faarfannaa faarfadheen deemee dhiibbaa akkasii faat ture afaan Oromoo waan faarfannuuf qofa afaanota garaa garaan faarfachuu yaaleera gaafasuma yeroo sana. Rakkoo faarfannaa rakkoo afaaniin qabdu bataskaanni garuu namni callumadhee abaloo afaan Oromoon faarfata abaloo afaan Amaariffaan faarfata yeroo jedhan ilaalcha garaagaraa namoota amantaa keenya keessa jiran namoota gurguddaa namoota sadarkaadhaan guddaa iddoo gaarii bataskaana keessa jiru jedhamutu qooda malee uummati hin qoodu. Magaalaa sanatti uummanni sun afaan Oromoos afaan Amaariffaas ol qixxee dhagaa rakkoo afaaniin qabu jechuudha. Kanaafi yeroo achitti dhiibamu na ilaaleetu mucaan afaan Oromoo sun faarfatu jedhee uummanni waltajjii naa kenne kana dagadhu irraan fadhus. Tillee yaa'u kana namaniin beekaa hin ariifadhu kenna harka isaan eegaa diinan tola isa sansa akkaan koo karaadhaaf dhugaan yesuus jireenyi koo dheen faarfadhe. Inni kabiraa faarfata dinqaa garbee wajjin dinqaanii. Faarfataadha daakuniidha garuu miilli isaa kun paralaayidiidhaan hojjetu wiilcharii irra taa'a yeroo OCN irratti dhufee hongila barsiiseera dinqaan mucaa dinqiidha dinqiidhumadha dhuguma maqaansaa nama hongeelaadha nama mana waaqayyoo ijaaruudha dinqaan keessumatti biyya kiristiyaanni ortodoksii xinnoo ta'e fiigaa coqorsa gullisoo. Fiilixa wallaggaa guutuu keessa deemee nama miillisaa fayyaa caaluun ol deemee hongeela nama barsiisu. Baabboo Gambeel wajjin deemneetu tajaajillee gaangee yaabbatee deeme naannoo lafa deemne tajaajillee yeroo xumurruu gaafa gallu gaangeen badde. Gaangeen guyyaan qabamtu hin baddee dinqaa dhiifnee deemuun nutti ulfaate. San booda ani waan fedhe dhufa malee dhiisee deemuun jedhe tamgoon areedhan hin baannaan jedhe dinqaa baannee galle amma karaa ispaaltiin ga'utti tarataraa ijoollee sanbattamaarii ijoon irkaa fuunee dinqaa baannee biyaansa naannoo sa'atii tokkoof walakkaa baannee deema dinqaan dhugaasaa dubbachuuf nama guddaa. Ijoollee fakkaachuu danda'a namatti nama guddaadha nama hongeela barsiisu nama hongeelaaf dhaabatu asumaan ergaa koo dabarfadhu namoonni dinqaan beekne faaruu faarfata ijoollummaa isaatiin dhukkubsatee xiqur anbassaatti rifeerii godhame abbaa ragaawii qomosa abbaa ragaawii nama umsaan yeroo sana paatriyaarkiin Itoophiyaa Paawuloos turanii abunni Paawuloositti himanii fi. Amma biyya laattuun ayyaalchisaa ayyaalamu malee jedhanii xiqur anbassaatti yaalamaa ture hindu'aa yeroo muraasa keessatti waan du'uuf mucaan kun dafaa fuudhaa galaa jedhanii
fuula ni galani kunu amarat anindu ongela mbarsi samale de oligaddeme milla ton qabatin wheelchair da oligaddeme namo ongela barsisu namo ongela namo gudda namo taskani qabdu dinqada asuman dinqani tajajila sakattifu darga goni nanno figa fiba taskanani ra tajajilu tajajila singocha fijirtan baye dinqisi facha ammas amma dinqano ngela barsisu takatajajiltan jede erga ko sini da barsa dinqan namo gudda da dinqa ban ne galle niran faddu kanas dinqa ban ne tufu ne galle dinqan namo gudda da dinqan tajajilto ta fakkenya namato farunsa farfanna qaba farunsa ongela barsisun sa baye namasadar ka gari rajru namni dinqas buke da bachu de geru barbachisa kada girtan ka bukeda battan ga bajan ka fadda dage fata take tole ga farfata da konda salenye ga baye sena farfato take nya ka sudan e mudanno simudate le baye kan garana manyatu baye kane hacucca fan oromorat anorami farato ke na fan oromorat jirulle malakkate kana ke sade barte angawal tajir or kamut ja fan oromifa oromon farfato fi hanga kan dresi sirage tin samun ke katukamu lamata tajajila ratille akan argamne tajajila takambane duba takadebitu kesumammo namota bataskana ogganna jedan biyenna jedan ummata ogganna jedanin acuccana kasina maragaun sirageun baaye namatte dagama egamali fidu gani yo afan qabani malin dubatta kuma jedan sana afan oromifa afan oromo tajajil lisamma baballacha demira bangalita ka banga kibat yero amma kana waqayyo fa galatu socinjiru garida kana kessa dabarte ga guya to kulle bataskana kessa himbane mufatte dallante himbane amma situma jirta gara funtura tiskutan nomke abdi kanama tidabalu dawante bi baye galato mi sinjecha ga gafi ko saatin kenya siru saati kenya de mera dagge fatton kenyas akkanu fa ne jiran abdi qamnati me yedalo mana kristiana saganta wakta wakana wajji wal qabate gafi anem bra qabu meme tajajilla fan oromifa mali rajira yiro amma yokin tajajilla fan oromo mali ragaira akkami tajajilla kana ke satti qulqullinni sa wakame da yedalo wajji wal qabate walalo sa wajji wal qabate akkami da mali rajira yedalo mana kristiana qabate dema farfattonni amma kallura farfatani darbani farfacha turani sorre amma gana funduratti farotti dufanis si ilalani okinimmo wora dura sani angafota sani ilalani gara farotti yero dufani mal turra ega mal gochu qabo isajedo jiwal qabate mali fi yero baye miratin yero itseena mujira yedalon sawalalon sa siton sirre famin oto farfattota kake sani brattin gulalamin oto mutanno sirran fudatin oto barumsa senin ramfudatin oto senin qajeel chiefin callisanidu makamba sanjirachu dendau kamba sud afgarafun turattis tiyadan jirachu dendau meme tayajille afan oromo farun kun malir rajira malir ragayrami tayajille afan oromo amma dugasa dubachu fa yada wonne gar rajira hala gar rajira kalesa lalle harati wan harra madalla ante kalesa tajajilla fanoromo nanno gadittu no markisatur amma garu finfinne tu bada rakna qabu de chun rakna qabate finfinne yugayra jira nanno finfinne kana namni tajajilla fanoromo dan tajajilla ma jal qabe gaera donda gaera garida adar kajen no hinge nyotele garumo iban kalesa nakamte ngaluf namarakisu tajajila fanoromo magala nakamte ti qidase fanoromo qaddasu miti gabasam bata cingi kan jedam to anase busre ke sadojir to katti qidase fanoromo qaddasu fi demame ibana chitnu rage bayi gudatur nakamte ngauf durana no nakamte kan jal kama gabasam bata kana gabasam bata gayne jakam qidase fanoromo ke satasman ngalade fatan darbu marbadu pataskana madana lami chingi gabasam bata ngalade fatin bad darbu marbadu matasas tajajil to tajiranis abulisa kenya shanko
Walda tinsai, dah kau ni dah. Gaya guda tak berterat. Aci moga gida yanat, kes gama cufati. Jal kabinsa aci ture. Harra garu magala nak kamtet gida saya faham moga desum berana merakisu. Yeroit ti darga goni kenya, gibi guba ibaratani. Nan faham rumudan unggela baratani faham rumun farfatan jeramani. Baru ebar hafaturan tujur. Yo leje jabdu haragaru khuninjuru sadar kansa achimiti asiyu murasater gahari rechu yerotti kaising dase kadasu dake hinkadastu na mere ta maduru jir yerotti majafa kidase nu jala hatan yeru yato ko wana nizam fane mudanno ko kisa chingiti majafa kidase fane mun jala gatan jannana fane ma marifane tikabe lubaba da satullah turani Afan ma marif far afan rumu kadasu angke nasani tigun ilalani kadasnan inni mazafi chafude du fetu katila lan afan marifati age fanana afan rumuti ndinno baydan de hende di chalale menu na nde da marnya yayu afan ba afan rumu kadasallu nan kanta ba min inshallah ta daidan sanma sirra malinan fo ye kabare lafam makana kilometra makana de me kanan fevi Oh iya kan, nama leh atau juga sih kata sunan desa turte. Jadi cuka kata, tada kan tiba mana insya Allah leh. Dia bisa ni. Ya roniti polisi nuti mama mesir. Nampak macam nanti, galas nanti tahu batul leh. Dobrati polisi nuti mama mesir. Rakku kan agak agak sih terpe. Namun ni bayi ni tidak maniru. Namun ni bayi ni orang kagak ramu faham lu boleh tidak ban. Orang kah lupa petros, faham lu putih apa ni? Baru fakoh tuh nanti, baru mah dia ni kan ecut. Harra garu sahder kansa bayi foyal, gari. Ojatamuka. Farfat tuh ni malta uka butokku kasominan. Mana wakayu ke sojat cura kaputokku kasominan berbaju. Dura ofi farfat atau? Segala wakayu rabarat cura orang dua. Enyu farra fakoh di sana kulo teraju terbaratota. Isan rabarat cura mana nama tiap atas kana kenyat. Akasu mamo tajajil tu tu full durak ini jiran rabarat cukup. Lupa sorry udah tu rabarat cukup. Kasomin ada udah bisuma. Farfata anggap farfata tak agam macam bulti rabarat cukup nak kasomin ada udah bisuma. Ada udah bisuma garidan. Aman tiga sorang jiran rabarat cung garid. Farfana farfan nu mufur ane mas studio fi ne galur ra ilal cifat cukup tan tajajil tu tajir. Waldandu kabu tajir. Utam farfana. Gamtan Hoji berang, hoji insan ni gudam farfanna, farfaton ni farfatan ilalufi kaba. Fudatani rumah figan, fudatani mau fudatani figan, galun imbarba cisu. Iratu jecuk kaba kasomina kuda cuk kabu. Dargagun ni kenyara farfanna, lufan bayi nama tu. Bukan sih ninjera, tu gara-gara tiorodem tanjar gitan. Fedi kabu jolengku, segalewa kayu duka jeracu. Bayi yang gambar ayo rokanarku. Kesiko nagambar. Sebab ni sa, kalesa nama tokko nama lama tutur, nama syan nama kuat antutur, nama digda nama tutur. Har agaru don dayo demtan farfatun ni cij jebo tu ba ajar. Karena wakayu galat hifacukan, karena tiga madukan. Garumo walat hifidukan, awasumma sani kan tumsu. Tajajilah sani kan jabis, gam tanjir. Gam tata tajajil tu tay cuni. Tajajil tu ni gam tu mani walat tirufani. Tajajilah sani akka tajajiluf. Kan gegeh suai cut amale wal daje cumiti, wal daf gam tanggar gari. Gam tanggun gam domani wal ojin ta jadi lah. Idojiru ojin aban na. Kota ojin gafarak kena wal bukir aban na. Gafar gam macul bukir aban na. Je cut agam ta je cut. Kanafi ta jadi tu ni idojiru tan tesani misensa gam ta kana ta udah. Gam ta kana ojin hangkina gam ta kana gutani. Jabina samu jabesi tanek kat terim taninja. Biro kam na antai. Gamtan tajajil tu ta. Ini khabarah tajajil tu ta kenya jabesu, fedi sani jabesu, kaisat cimsu. Farfanna bau ordofani farfanna gaggari nak kabau kucu. Farfanna nama baju farfanna salbamit. Tugasah dubbanne farfanna durba tu res gari namma much ala beredar fir. Jollemba yujutam. Yerallo farallo ba yujutu. Jolle je jabdu tujur. Jolle kan agaru walit gamte sun murte sa. Walit gamte sini. Tokko gune, namni mana tokko ijaru cithawolin samu ira orang ini. Kanafu
tajaajiluuf kaayyoon ka'e. Tajaajiluuf hamma ta'etti immoo wanti walitti nama buusu, wanti wal nama komachiisu hin jiru. Sababni isaa tajaajilaaf namni manaa ba'e nama kiristinnaa qabu jechuudha, nama amantii qabu jechuudha. Amantii keessa immoo jaalalatu jira. Jaalalli mo'aa waan ta'eef tajaajiltoonni amma dhufaa jiran kun keessumaa dargaggoon amma gara tajaajilaatti dhufan jiran kun baay'ee gaariidha. Jabeeffamuu qabu egaa of eeggatanii kasoominaan amantiidhaan tsoomaaf sagadaan gadoof deebisummaadhaan mana waaqayyoo keessa immoo hojjechuun immoo dirqama isaaniiti. Isa kanammoo baranii itti deemuu qabu. Dura qubaan lakkooftu baay'ina tajaajiltoota dura jiranii yoo lakkaa'ee isaan beekan qaaman. Garuummoo har'aa tajaajiltoonni jiran baay'ee hedduudha. Arsii keessa ijoolleen jiran, Salaalee keessa ijoolleen jiran, Lixa Shawaa keessa ijoolleen jiran, Wallagga Bahaa keessa ijoolleen jiran, Horroo Guduruu keessa ijoolleen jiran, Lixa Wallaggaa keessa ijoolleen jiran. Bataskaanni tokko tajaajiltoota 20-30 qabdi. Muloodhuma as kunoo godina addaa keessa magaalaa tokkotti rafaarfataa 7-8 jira dhiyeenya adda dhaqnee kan arginu. Dhiyeenya kana kan wal bara jechuudha. Ijoolleen kun jajjabeeffamuu qabu. Faarfannaatti jajjabeeffamuu qabu. Bataskaanaan irratti dhaladhe har'a tajaajiltoonni faarfattooti qofti gara faarfattoota 10-15 baasanii ba'aniiru. Ijoollee jajjabduutu ba'aa jira. Isaan kun jajjabeeffamuu qaban akkas tayyaadha. Egaa ammoo yeroo hojjetan immoo hundumtuu faarfataan ta'a jedhee fiiguun immoo miti. Namni kennaa isaa hin qabne nam faarfadha jechuun gatii hin qabu. Kennaa isaa hin qabu taanaan kennaa isaa barbaaddachuu qaba. Faarfannaan kennaa, sagaleen kennaa Waaqayyooti. Kennaa sanatti fayyadameeti namni kan tajaajiluu qabu. Tajaajiltoonni jiran immoo iddoo jiranitti keessumatti manni lubummaa aanaa, kutaan lallaba godinaa, faarfattoota isaan jala jiran walitti hundeessuudhaan gamtaa uumanii fi faarfannaan achitti cuunfamee ilaalamee gara kana dhufuu qabaa jedhee yaada. Maaliif manni lubummaa aanaadhaa faarfataa isaa beekee achumatti faarfannaa isaa ilaalee saansordii godhee mana kutaa lallaba godinaaf yoo dabarse kutaa lallabaas ilaalee eenyuuf dabarsa as ol dabarseetu faarfattoonni faarfannaa hojjetu jechuudha. Dogoggorri jechaa keessa hin jiraatu. Amantii kan buusu keessa hin jiraatu jechuudha. Seera amantiitiin hojjetamaa yeedalloof walaloo kan yaareedis eegee hojjetamaa jechuudha. Yoo kana ta'uudhaa baate garuu nu jalaa baduu danda'a. Yeroo tokko tokko ijoollee jalaa badee yeroo arginu hin argina waan ta'eef. Faarfattoonni dhufaniidhuma birriidhuma kaffaluu warra istuudiyoo birrii isaanii fudhatu hojjeteema fiigee galaa faarfannaan sun itoo hin dhagahaminiif dogoggoras qabaatee kan jiraatu jiraachuu waan danda'uuf akkasitti yoo deemame gaariidha jedheen yaada koo kenna. Tole galatoomi faarfataa. Daaqoon barsiisaa egaa kennaa kana Waaqayyoo si badhaaseera. Wangeela si lallabda. Mana amantaa wangeela barsiisuudhaan hin tajaajiltaa. Uummata biyya lafaa ammoo barumsa barsiisuudhaanis barsiisaa taateetu barsiiftaa kan mootummaas. Faaruudhaanis hin tajaajiltaa. Doqqannaadhaanis daaqoonii taatees hin tajaajiltaa. Dhugaadha. Baay'ee namoota baay'eetiif fakkeenya guddaa taata. Namni yoo qabaate kennaa tokko qabaachuu danda'a yookiin lama qabaachuu danda'a. Kennaa sadiif isa ol qabaachuun baay'ee yeroo baay'ee hin baratamnes hin beekamus. Ati immoo kennoota kana sadan Waaqayyo si badhaaseera. Kana olittis Waaqayyo si kennuu danda'agaa. Mee gaaffii koo isa itti aanutti yeroon darbu egaa waa'ee faarfattoota wajjin wal qabate ergaa guddaa dabarsite. Bishaachuu qabu, gulaalifachuu qabu. Yeedaloonsaas hirrachuu qaba, walaloonsaas hirrachuu qaba, kennaas qabaachuu qabu. Waaqayyo kennaa kenne sanatti fayyadamuu qabu. Hundi faarfataan ta'u, hundi lallabaan ta'u, hundi daaqonii qeesiin ta'u, hundiyyuu kennaasaa beekuu qaba. Yoo kana ta'e bu'a qabeessa ta'a, bu'a argataa, bu'aas buusuu danda'a. Kanaafiyyuu egaa isa kana sirriitti beekuu qabna. Namoonni amma faarfattoonni miirumaatiin yeroo faarfattoota warra isaan dura arganii ijoollumti baatee yeedaloo barreessanii faarfannadhanii. Istiidiyoo yeroo deemanii qormaanni adda adda isaan mudatuun agarra. Abdii kutanii amantaa keessaallee hanga bahutti yeroo ga'an jira. Kanaafiyyuu isa kanarra ergaa guddaatu isaaniif darbe yookiin immoo barumsa guddaa argatan jedhee yaada. Mee gaaffii koo saxxaanu amma gara goolabaatti gara xumuraatti jirra. Ati amma faarfattoota gamtaa tajaajiltoota warra gamtaadhaan tajaajilan keessaa nama tokkodha. Akkasuma immoo dabalatees immoo waldaa duukaa bu'ootaa keessattis gahee guddaa lafee guddaa waldaa duukaa bu'ootaati. Achi keessattis hojii guddaa hojjechaa jirta.
gama lamaanu barsiisaa biyya lafaas taatee kan mootummaas taatee hin barsiiftaa tajaajila immoo hin baata iddoo adda addaa deemtee tajaajila waltajjii irratti hin tajaajiltaa. Kanarratti dabalatee maatii qabdaa, maatiis hin geggeessitaa, hojii guddaa qabdaa. Kanaafiyyuu mee gamtaa tajaajiltootaa keessatti ga'een kee maalidhaa? Gamtaan tajaajiltootaa maal hojjetaa? Keessumaa tajaajila afaan Oromoo irratti maal hojjechaa jiraa? Kana dura maal hojjetee gara fuulduraatti maal hojjechuudhaaf karoorsee jiraa? Isa jedhuudha gaaffin koo tokkoffaa. Inni lammaffaa immoo waldaa duukaa bu'ootaa. Waldaan duukaa bu'ootaa waldaa 2004 hundeeffamedha, hundaa'edha. Keessumaa afaan Oromoo irratti ga'ee leencaa ba'aa jira. Keessumaa dargaggootaa fi dargaggeetti, shamarreewwaniif dargaggoota qeerroof qarree qabachuudhaan bataskaana keessa tursiisuudhaan gara tajaajilaatti fiduudhaan bataskaana baadiyyaa cufame bansiisuudhaan gargaarsa adda addaa bataskaana gadaamii kawalaa adda addaa gargaaruudhaan waldaan duukaa bu'ootaas ga'ee guddaa taphachaa jira. Har'a yoo xiqqaate naannoo waggaa 10 akkas ta'eera. Waldaan duukaa bu'ootaas achi keessas tajaajilaa jirta. Yeroo kee aarsaa goote meemmee gamtaan tajaajiltootaa akkuma siin jedhe achi keessatti ga'ee maal qabdaati? Ga'een kee achi keessatti maalidha? Dabalatee gamtaan tajaajiltootaa maal hojjechaa jira? Kana dura maal hojjete? Waldaan duukaa bu'ootaa hoo tajaajila isaa keessatti maal hojjechaa ture? Amma maal hojjechaa jira? Gara fuulduraattis maal hojjeta? Kan jedhume kam hubatte keessaa, kan argite keessaa dhaggeeffattoota keenyaatii fi isa kana eeriif mee ibsi. Tole, gamtaan tajaajiltootaa kan hundaa'e waggaa 5-7 iyyuu buleera. Dhugaadhumatti tajaajiltoonni akka walitti dhufaniif, akka gamtoomaniif, hawaasummaa gaarii akka godhataniif, waliin gamtoomanii tajaajiluu. Achi keessa daakuun faarfattoonni jiru, barsiistonni wangeelaa jiru, abbootiin jiru. Kanaaf gamtaan tajaajiltoota qofa kan miseensa ta'uu danda'u. Kana dura maal hojjete? Dhugaan isiniin jedha yeroo koroonaa tajaajiltoonni keenya tajaajila dhaabanii turanii kan tajaajila qofaan jiraatan baay'eedha. Kanaaf ijoolleen kun akka gargaaramaniif, akka bukkee dhaabatuuf ijoollee baay'ee irratti hamma ta'e waan humna isaatii godhaa ture. Gamtaan jechuudha. Inni kabaraa faarfannaa waliinii baasee hojjetaa jiraa, hojjechiisaa jira. Fakkeenyaaf araarri kee baay'eedha, dhiifamni kee daangaa hin qabu kan jedhu gamtaadhaan kan faarfanne. Gamtaan kun faaruu fooyya'e, faaruu sammuu namaa keessa galuu danda'u, faaruu qalbii nama jijjiirachiisuu danda'u hojjetaa jira. Faarfattoonni keenya, tajaajiltoonni keenya akka jabaataniif yeroo dhiyoollee faarfata gammachiis bultii faarfannaa eebbifatee ture dheengadda. Ammallee namoonni wanni isaan bitannee akka bitattan asumaan isin affeerra. Yeroo kana gamtaan kun bukkee dhaabatee obboleessa keenya jajjabeessee faarfannaa isaa akka eebbisiifatu guyyaa eebbaa sanas koree ta'uudhaanis jajjabeessaa ture. Akkasumas yeroo kanaan dura faarfattoonni hedduun yeroo faarfannaa isaan eebbifatan yeroo rakkoon yookaan faarfattoonni hojiirraa tajaajilarraa yeroo badan mana dhaqee qosoqqosee waamee gara tajaajilaatti deebisaa tureera. Fakkeenya maqaa nama dha'uun hin barbaachisu yoo ta'ellee baay'ee gooneera. Akkas tajaajiltoonni kun warra wal hin beekne, warra iddoo garaagaraa jiraatu. Kanaaf akka wal baraniif carraa gaarii uumeera. Wal argee tajaajiltootaaf carraa gaarii uumeera. Ayyaana waggaa, ayyaana masqalaa, ayyaana ximqataa magaalaa Finfinnee keessatti afaan Oromoon irratti faarfatamee hin beekne gamtaaf waldaan duukaa bu'ootaa waliin ta'uudhaan faarfachaa ture, faarfachaas jira. Kana booddee isin faarfata. Kanaaf ga'ee isaan magaalaa Finfinnee keessatti afaan Oromoon faarfachuuf godhan raawwata salphaa miti. Kanaafuu gamtaan tajaajiltoonni walitti dhufanii hawaasummaa gaariidhaan akka jiraatan, tajaajilaas akka cimsan, tajaajilaan obboleessi keenya yoo kufe kan itti wal gaafan iddoo wal argee keenyaati jechuudha. Kanaafi ga'ee guddaa taphataa jira. Waldaan duukaa bu'ootaa waldaadha. Gamtaa, namni gamtaatti miseensa ta'e waldaatti miseensa ta'uu danda'a. Waldaan duukaa bu'ootaa kan miseensa ta'uu danda'u tajaajiltoota qofa miti. Hunduma miseensa mana kiristaanaa, namni kiristaana ta'e hunduu
miseensa ta'uu danda'a. Waldaan duukaa bu'ootaa bu'uuruma isaarraa ijaarama isaarraa kan inni hojjetu hojii duukaa bu'ummaati. Wangeela barsiisu dargaggoota hammatanii mana qulqullummaatti fiduu. Kanaaf immoo iddoo garaa garaatti milkoofneera. Fakkeenyaaf waldaan duukaa bu'ootaa boqqojjii aanaa boqqojjii keessatti dinqiif taamiriin hojjenna jiru. Mana qulqullummaa cufame banuudhaan tajaajiltoota qaxaruudhaan arsii keessaa boqqojjii jechuudha. Baay'ee hojii dinqii hojjetaniiru. Ana fiigooti kana dhaqee dhugaa ba'uuf jechuudha. Waldaan duukaa bu'ootaa kan muloo yoo fudhattan luboota qaxaranii daaqunoota qaxaranii mana qulqullummaa cufame bananii tajaajila tajaajilsiisaa jiru. Kun waan baay'ee murteessaa waan baay'ee barbaachisaa jechuudha. Kanaafu abbootiin keenya immoo iddoo hundumaa godinoota hundarratti beekamtee arganne waldaa duukaa bu'ootaa wajjin hojjetaa jira. Ammamu piroojektiin deeggaruudhaaf waldaan duukaa bu'ootaa piroojektii mataa isaatii hojjetuuf karoorfatee jira. Isammoo yeroodhuma miidiyaatti ba'uun barbaachisu achiisisni itti finna. Kanaaf isas karoorfannee itti deemaa jira. Piroojektiin deeggaruudhaaf waldaa duukaa bu'ootaas jechuudha. Waldaan duukaa bu'ootaa dargaggoonni kun walitti dhufanii hojii isaan hojjetan hojiiraa jira. Dhiibbaa gurguddaan irratti ta'e amma biiroon waldaa duukaa bu'ootaa nu jalaa cabsamee meeshaachi keessa jiru nu jalaa saamuutti gaameera Finfinnee keessatti. Garuu Waaqayyo nu gargaaree har'a sadarkaan waldaan duukaa bu'ootaa sadarkaatti gadi qabuun dadhabame irra ga'ee sadarkaa gaarii irra jira jechuudha. Inni hojiin nu hafamoo nu hafu hojii guddaatu nu hafa. Adeemsi nu hafamoo nu hafu nu hafa. Waldaa duukaa bu'ootaa keessa injiinaroonni jiru, dooktaroonni jiru, ogeessota garaa garaa kan walitti qabate waan ta'eef waldaan kun walitti dhufees iddoo itti silaa namni akkamamu illee iddoo itti silaa barattoonni mana barumsaa baratan illee banachuuf adeemsan itti jiru hin jira jechuudha. Kanaafu waldaan kun waldaa nuyi xinneessinee ilaalluu miti. Waldaa baay'ee guddaadha. Boritti fufaa. Gamtaanis akkasuma waldaa duukaa bu'ootaa waliin ta'uun waldootii hundaa wajjin waliin hojjeta. Gamtaan waldaa hin qootu. Waldaa hundaa wajjin hojjeta. Animmoo dhuunfaadhaan gamtaatti miseensa waldaa duukaa bu'ootaatti miseensa. Dhuunfaa koon jechuudha. Namni kan biraas akkasuma baay'een keenya waldaa duukaa bu'ootaaf miseensadha. Waldaa duukaa bu'ootaa hojiin hojjetu irratti deeggarsa guddaa kennu jechuudha. Kanaafu waldaan kun bu'uuradha. Keessumatti naannoo Oromiyaatti qoricha yeroo kanaati waan ta'eef waldaa kana jabeessinee miseensa akkatti taanu dhaamsa akkasumaan dabarsaa damee damee hundarratti waldaan amma iddoo hundatti damee banatee waan jiruuf warri dhaamsa kana hin beekne yoo jiraatan waa'ee waldaa kanaa hin beekne yoo jiraatan miidiyaan kan hordofaa yoo jiraatan dameedhuma isin bukkee jiru gaafadha waldaan duukaa bu'ootaa jira jedha yoo hin jiru ta'e achumatti hundooftanii kadhannaan guyyaa jimaataa jira. Kadhannaa guyyaa jimaataa gochuudhaan waldaa keenya cina akka dhaabbatan kabajaan isin affeerra. Egaa waldaan keenya waldaa bu'uuraa waan afaan Oromoo irratti hojjetamuuf jechuudha. Sababni isaa afaan Oromoo irra jennee kan deddeebinee dubbannuuf namni afaan isaatiin barachuu waan dhabeeffata iskaana waan dhiiseef irratti hojjennee gara mana qulqullummaatti namoota deebi'aa waan jiraniif. Iddoon itti waldaan kun waan inni hojjete dura hojjete jira. Dura kan hojjete dursee waan gaarii kana waan afaan Oromoo irratti hojjetamuu qabu dursee kan hojjete iddoon garaagaraa jiraachuu danda'a. Kanaafu warra dursee hojjete waldaa duukaa bu'ootaatiin jabaachuu qaba. Warri hin hojjetin jiran immoo waldaa duukaa bu'ootaa jalatti yeedaloo afaan Oromoo fakkeenyaaf qiddaaseen afaan Oromoo jalqabamee jira. Adeemsa gaariirra jira. Itti fufamuu qaba. Garuummoo isa sanaaf immoo barachuu barbaachisa. Barachuuf immoo abboota jala taa'uu barbaachisa. Abboota keenya jala ta'e barachuun dirqama waan ta'eef namni inni kaan gara barumsaatti akka deebi'u. Barachuuf immoo akkuma amma jennee gadaamiin qiiltuu kaarraadhaa cufamee jira jennee. Kanaaf isallee dandeenye banne dargaggootti guddisuu itti jabeessuu qabna. Gargaaruu qabna. Bukkee dhaabbachuu qabna. Akkasumas immoo abinnaa timirti beetii yookaan mana barumsaa iddoo garaa garaatti banamuu qaba afaan Oromoodhaan. Isas manni amantaa keenya irratti hojjechuu danda'u turreera. Dhuguma mana barumsaa qabnu Oromiyaa keessatti immoo eenyu barachaa jira kan jedhuufis immoo deebii barbaachisa. Isaafis deebii barbaachisa. Dhuguma ijoolleen keenya barumsa barachaa jiru filannoo keessa galaa jiru inni kunis manni amantaa keenya itti yaadee waan sirreessuu qabu. Jedhee ani yaadu bulchiinsa mana amantaa keenyaa keessatti sirrachuu qabu waan jedhee ani yaadu waan ta'eef kunis dhaamsa kooti
Tole galatomi farfata dakon barsisa dessalegni jirata ga baye namati tola tortinkenya angammatte dagge fattoni kenya fda wattoni kenya sakatti gamadani abdi kuddan qaba oita ko saganta ko kana gola buttande bagara tumuratande bagaga pinkonni umarra gafito kola mabaye tesadida kana qabu ini tokofa akafarfatatti farfata mutanno qabu farfan ta tajajila ratto yerodi rata tajajiletti meme faru atijallattu baye sitto tola faru na addi unde jalatta abdin qaba faru ke kesati kani kesati yero mira ke kesati baye sigamachise sitto tolu dawotto ta kenya bote faru kana yedalo dan enu aferi toko kana inila mafammo me faru ojechu ratti okene mo garasti do galte faru dagge fatto ta kenya kristiano ta ti branga udaf meme waniti yadde qabdai faru qopesite qabda mo ganati yada jirta mo baye gabarra ole rakan jedu daga filla mafandi sadafa wi erga qabatte erga ke lebar faccu dandes faru ani jallu ya tokko faru lemdi sawun ma jallatama rumo farfanda solomon farfate dukkana dera te kambari si suda abdi addan ci te kanetti fufuda amana da male no danda da kanje du kun rondu ma ha sambu ko kesatti farfanna na jajjabe sane yo rakkoni yo hammate le kan kesana ma dabars barri hamana ka kana barri amma barri kun barhama da bar rakko ngara gara jiru bar lubunna ma du gara gara ta kamale ba u digni na ma gara male dangala u kana barakana kan dabar su dukkan kaste irate kata kan dabar su kan gari tijiru kan ga tijiru aka yoko fada kana fa ga yon kada cumbar ba sada de wanan tamanu fu dukkan irate kan bari si suda abdi adda je te kan te fufuda amana da male no danda da kan jiru kana farfan dukkan irate kan bari si suda abdi adda je te kan te fu amana damale ino dandada amana damale ino dandada wadagale hunda awadenga bu kana famana dana mabdisa chubu goftan jalalada ino namanjibu banjalalada inno namanjibu dukanaderate kanvarisi suda abdi adanjite kanite vuvuda amana damade inno dandada amana damale inno dandada tolota badani dufe barbadate sanya damunda jirenya kallate dandi jirenya ti dufe nude fate nuwarambarane fkan jirenya sanumne fkan nokope fate dukanaderate kanvari si suda abdi adanjite kanite vuvuda amana damate inno dandada amana damale inno dandada olma ke kanonda sif mal tulatama galanni sifata ugalgalav ganama sirradambane turem nipinatti mulla chuketini ikamnem chubuti dukanaderate kanvari si suda abdi adanjite kaniti vuvuda amana damale inno dandada amana damale inno dandada
egai faruko pesa jirta e kan jedu eye yero diotti jiu mashanja aboda na ega man dies faruko pesa jira ergana ni kabu durandursa manakul kullumat takan guddadu ataskana ke satti nagorsu na de kamudan jolluma ko tikasani bataskana kan de debu namota kai tabatan jalqaba obulesa kenya barsisa ko alamu banti galate fachum barbada kasumas barsisa manti ko sagalewa kayo kan barsise kan nagorse obulesa ke abba ko barsisa ordo fadina abba gamachis galate fachum barbada akasumas lubabada satola abba kalbi jijiranna ko tawdan dikunna sakkan fudaduf najajabe sudan atas kana kisa takkan jiraduf namota degger sana godan kisa santo ko antani fisanis galate fachum barbada malakas aifa lubaifa kana tegafatama atas kana gulguliti dabrasai galate fachum barbada akasumas abba ko bo so luba sori guddato kasumas luba mitiku takolla malka warra bataskanaf gati dadabbi gudda qaban tajajilatti mokkan ittifufu nagargaran galate fachum barbada akasumas obolesa ko lubun yoroga baba yoro diyo kana lubuna dunya kana rabakote tajajilaf nakakasu darbe yerojal kabaf tajajile ronjal kabu gauni safra basena kenne obolesi ko barsisa takile sege yeroga baba kana kan lubun sa dunya kana radarbe dukusata ture gauni sa gauni tin yerojal kabata tajajile garramutuna ken takile tuna kenne takile sege kana visa ditin tajajilu kesa ani baka fachura nanai ani bada saka nasi kenne ra as tajajilu kabda demte ta yajilu kabda de na tala da na ton ta yajilu gauni khanna kenne takle o janke nyol gitte ture obulesiko dukubai samuda terra danda machu dadabe baraka na bokote sas mahati saf jolle saf jajjabinawa ummato ta kristiana undaf jajjabinawa isanimo lubusa waqayyo tolo taf kulkulo ta sidabal yakafdatu awwa isa dagachus galate fachu di sosen dandau kana fo bulesako waqayo do abraham sia ka ko bisa fa kenu ma tisa fo mojejabina kenu jeda isas galate fachu barbada armeko akambatas kana tijte baduf nagar gara turte na jejabe siti adako baaye galate fachu barbada galatomi do kana kan na gata sida jechu barbada akasumas maati ko hunduma warra manakul kulluma takan jajjabaddu nagar garan galate fachum barbada holdadu kabota dr naimi daqon dr naimi garafin finnette gadu feboda akkan holda kan tiga sham mattane tajajilaf tajajilamus tajajilus nadegre najajjabesa bolesa ko baye galato min jada akasumas gamta tajajil dota farfata gamachis bulti amana ilu damallash gonfa farfata faisa asrat naga o gada bulesa kenya da kunna robi zawde farfatu warqnash farfatu fikre ibrasa hundasani bolotako woro jinta jajilu farfata lammi farfata hika farfata alam hundasani riyo tako bolo tako rajin tajajilu baye galatoma jabad da tajajila tinje chuwar bada galatoma ulfanar gadda sinis ocn nawam tani ya dakkan kinuf na feru ke sanif galaniko guddada ocn ni hajabatu guddatu wa qayyo ocn ni nufa guddisun jeda galatoma tole arbata da qone dasalenyi jirata ga afirra kenya kabajja sit argam testi do ocn ditti mutanno qabdu mudanno qabdu ballasa agifato ta kenyatif barumsata yette nu de barsite tif gudda galato mi ulfadu sinjenna malifi namon kanadura tajajilat raturani arsa kapalani tedabani
gara walta jittu dufani gara media tti dufani ummanni sanin beku qaba ummata gorsu qabu ummata hubachisu qabu wanbaran sana ummata barsisu qabu mudanno sani mutanno sani kanaf bayi barbachi sada sagantan kenyarra yedelo mana kristiana kanjedo qabanne di anne asoratti golamna kabajam tota fida wotto ta televizioni osenni biya kesa biya ala tesani saganta kana kando ten kesumman kenyarra qabanne sini di anne farfata da konbersisa da salenji jiratati an saganta kana kopese kana sini des malaka sai ko mosabol de kidami daksan jedama oge sondi kamera kan fana turan yeninus bakale fe yohannis astrayin fana turani angad masaganta kenya tu wan fana turtani fudda galatoma akadawit baganane akaisra masekone akamaryam kabarone sifar fana barabarani akadawit baganane akaisra masekone akamaryam kabarone sifar fana